geerar naan jettuu geerarii maal na gorsuu anaa garaan nan obsuu yaa ijoollee biyya keenyaa yaa ijoollee Oromiyaa jedhinaan jettaniiree booddee waan jettaniiree. Harka fuunee kabajamtoota dhaggeeffattoota sagalee dirree shaggar akkam jirtu nageenyi keenya kabajaa bakka jirtanitti sinaa ga'u. Akkuma baratame torbanitti al tokko sa'aatii kanatti kan isiniif dhiyaatu kun qophii idilee keenya hundee Oromummaati. Haga xumuraatti mijuusaa hunachaa nu waliin turaa isiniin jenna. Geerarsi gosa afoolaa walaloo fi yeedaloon qindaa'ee bakka jamaan argametti dhiyaatudha. Kaayyoon geerarsaa inni guddaan nama onnachiisudha. Ergaan geerarsaan darbu garuu gadda, gammachuu, quuqama, obsaa fi haamilee walumaa galatti jiruu fi jireenya hawaasaa kan calanqisiisu. Geerarsa yeroo baay'ee warra dhiiratuu gootummaa agarsiisuuf geerara. Geerarsa keessatti wal qeequun, wal jajuun, wal faarsuun, wal jajjabeechuun ni jira. Irra caalaa garuu Oromoon geerarsaan goota isaa faarfataa ittiinis dhaadata. BBC'n Afaan Oromoo barreeffama 3/12 bara 2019 maxxanseen hayyuu aadaa fi seenaa obbo Charinnat Waaqwayyaa waabeffachuun akkas jedhe. Geerarsi bara dhufaa darbaa kan hawaasni haala jiruu fi jireenya isaa gaddaa fi gammachuusaa obsaa fi haamilee isaa ittiin ibsatudha. Geerarsi dhaadannoodha yookaan ammoo baannata jedhamee beekama. Geerarsi qalbii namaa fuudhee deemuuf humna qaba. Geerarsi miira kamiyyuu ni ibsa. Geerarsi onnee namaa kakaasuuf humna guddaa qaba jedhu beektonni. Haa ta'u malee geerarsi bakkaa fi haala itti geeraramutu barbaachisa. Kana jechuun geerarsi yoomessa mataasaa ni qabaataa jechuudha. Gaafa adamoo deemanii ajjeesanii galan yoo diina biyyarraa deebisan hayyummaan, arjummaa fi gootummaan yoo biyyaaf waa guddaa tokko godhanii maqaa ofii, kan abbaa ofii, kan gosaa fi biyya ofii mirga gaariin ol kaasan ni geeraru. Kan qotee dilbii gumbii guute, kan loon isaa geechee tiksee bara looniif hammaataa ta'e jala dabarsee, kan rakkina biyya isaarraa qole, kan gugsii fardaatiin injifatee ni geerara. Lafa cidhaa fi dabootti hiriyaa ofii waliin wal ta'anii geeraruun aadaadha. Geeraruun irra caalaa mirga ofii himachuu fi mirgi himatan yookiin seenaan guddaan hojjetan kun garuu kan firri lammii fi hiriyaan namaaf beektu malee kan iccitii yookaan ofii qofa beekan miti. Namni seenaa gaarii hojjetee geeraree sabaa fi gosa isaa boonse mijuutu itti qabama. Durbatu dhadhaa muudee faarsa. Mallattoo injifannoo kan ta'e baalli jorrootu suuqata. Nama akkanaatu lafa jilaa fi daboon jirutti geerara. Namni geeraru nama mirgaa fi gurra gaarii qabu. Bara durii karaa fagoo deemanii bineensa jajjabaa adamsanii ajjeesuun gocha maqaa namaaf kennisiisu ture. Namni ajjeesee mirgaan gale ni geerara. Haa ta'u malee kana jechuun namni mirga hin qabne hin geeraru jechuu miti. Geerarsi kan namni kamuu miira isaa ittiin ibsatu waan ta'eef namuu akkuma quuqamaa fi gammachuu isaatti geeraruu ni danda'a. Geerarsa lafatuutti jiruttis yeroo kophaa jiranis akkuma haalli sun namaaf eeyyametti ni geerarama. Namni jireenyi itti hammaattee milkaa'uu dadhabes ni geerara. Kan qotee qajeeluu fi diddee kan jaalatee dhabes kan roorrifame yookiin ergarames ni geerara. Walumaa galatti ilmi namaa gammachuu, gadda, quuqaa, haamilee, murtee ulfaataa qabaatu kamiyyuu geeraraan ibsachuu ni danda'a. Geerarsaan haala jiruu fi jireenyaa himatan, miira ofii ibsatan, aarii ofii himatan, gootummaa fi haamilee ibsatan. Kan jaalalaan qabamilleen geerarsaan ergaa dabarfata. Geerarsaan abbaa fi haadha lammii ofiillee ni faarfatu, waaqa ofiillee ni galateeffatu. Geeraruun gootummaadha, hayyummaadha, mallattoo guutummaa fi walabummaa sammuuti. Namni geeraruu danda'u quuqaa garaasaa ni baafata, goota faarfachuu danda'a, lugna qeequu danda'a, ofii fi maatii isaa, biyyaa fi gosa isaa maqaa kaasuu danda'a. Birbirsa mootii mukaa funyoo malee yaa buuree abbaan ofii gooftadhaa haati ofiis giiftidhaa isaan malee waa muuree jechuun kabajaa fi ulfina haadha abbaa ofiitiif qaban geeraraan ibsachuun ni danda'ama. Geerarsaan mirgaa fi dhugaa jirutu himama. Lafa barbaachisaa ta'ettis ittiinis nama dadammaqsu. Geerarsi humna guddaa qaba.
gosoota afoolaa jiran keessaa kan akka malee miira namaa qabuu danda'u, ergaa jabaa fi seenaa darbilleen akkuma salphaatti kan himuu danda'udha. Geerarsaan safuu fi ulfina akkasumas barbaachisummaa midhaanii fi bakka loon aadaa keessatti qabanis ittiin dhugaan isaanii ni dubbatama. Kutaalee Oromiyaa hundaa bifa garaagaraatiinis ta'u inuma jira. Oromoon hunduu lafa jirutti waan garaa qabu inuma ittiin baafata. Keessumaa baay'inaan kan akka malee beekamuu fi itti dhimma bahamaa jiru dhiha Oromiyaa, Macca, Giddugaleessa Oromiyaa, Tuulamaa fi Ilmaa Siqqoo fi Mandoo Arsicha birattidha. Geerarsi gosa lamatu jira. Innis geerarsa qondaalaa fi geerarsa gurgudduu jedhama. Geerarsi qondaalaa kan qondaalaan geeraramudha. Qondaalliin nama duulee diina ofii ajjeesee kan mirgaan yookiin faachan galee yookiin bineensa bosona keessa jiraatan kan akka leencaa, gafarsaa, arba, qeerransaa fi kan kana fakkaatan adamsee kan ajjeesedha. Isaan kun hawaasa keessa jiraatan biratti kabajaa fi ulfina qabu. Yeroo sirna yookiin cidha tokko irratti sirbamu yookiin geerarsi yeroo ga'u isaantu dura geerara. Tartiiba mirga isaan ajjeesanii qabanii fi hawaasa sana biratti beekamaniin wal duraa duuban geeraru. Yeroo geeraramu dura waaqa uumaa dachee hunda baattu midhaan, loon yookiin saawwanii fi booka yookiin daadhituu faarfatama. Geerarsa gurgudduu kan jedhamu nama duulee hin ajjeefne yookaan bineensa akka mirgaatti lakkaawamu kan hin ajjeefneen kan geeraramudha. Isaan kun warra qondaalaa booda geeraru. Yeroo geeraranis hojii qabatanii jiran kan akka qonnaa, tikaloowwanii fi waan kana fakkaatu irratti bobba'an irratti cimaa fi jabaa ta'uu isaanii yookaan ammoo duulanii mirga dhabuu isaaniif gadda itti dhaga'ame yaalii fi tattaaffii godhan, kanaafis ragaa qaban himachuun geeraru. Akkasumas jireenya isaanii keessatti karaa adda addaa dhiphuu fi roorroo isaan mudate haala adda addaan ibsatu. Yeroo qondaalli yookaan gurgudduun geeraru kanneen ta'anii dhaggeeffatan ishoo gurbaa jechuun jalaa cooqa yookiin soosisa kan jedhamuun harkaa fuudhanii geeraru. Kunis geeraraan sun akka hafuura fudhatuu fi akka onnatuufi yookaan ammoo warra geerarsa beeku yookaan qondaaltotaa fi gurgudduutu wal harkaa fuudhee dabareedhaan geeraruu jechuudha. Geerarsi dhaadannoo namoonni dhaadatan akeeka jiruu fi jireenyaaf qaban kan ittiin agarsiisan, gootummaa hojii isaanii irratti qaban kan ittiin beeksifatan, hawwii fuulduraa kan ittiin ibsatanii fi malleen ittiin cookkatanidha. Geeraraan geerarsaan eenyummaa, fedhii, hawwii, komii, gaddaa fi gammachuusaa ittiin ibsata. Haaluma kanaan geerarsi itti aanu kun ergaa fi qabiyyee garaagaraa kan of keessatti qabatudha. Takka bookkisuu laataa, narraan fokkisuu laataa, takka barooduu laataa, narraan bareeduu laataa. Weenni lagarra bulee eegeen bissii fakkaataa, dura geeraran malee booddeen machii fakkaataa. Takkan irraa didichaa akka maasaa dinnichaa, takkan irraa wal godhaa akka baasaa goommanaa, akka goommana birraa, akka foormata dirraa. Abbaa koo gasharee koo nageesse dabareen koo dabareen tikaloonii, taraan dhiiraa geerarsaa maafan dhiisa dheekkamsaa, maafan taraa dabarsaa nageesse kaa dabareen nageenya nan jammaree, abbaa bulee si waamaa michuu maccaaf tuulamaa. Maafa waamii kee dhiisaa adeemsa karaatti illee kajeellii gandaatti illee hamman kufee cabutti hamman du'ee badutti jedha. Geerarsi baattoo miira ilma dhiirati. Geerarsa kan beekutu geerara. Geerarsi gumgummii dhiirati. Gaafa garaan nama bade ittiin waa'ee himatu, ittiin imaanaa dhaammatu, gaafa namatti qilleensa'u ittiin qomoo yaammatu. Gaafa murtee ulfaataa murteechan ittiin onnee guuttatu. Gaafa waa yaalanii dhabanis ittiin gaabbii fi aarii ofii himatu. Yoo waa balleechan illee ittiin waaqaf lafa haadhaaf abbaa hoffaltii gaafatu. Geerarsi waa hundaa nama beekutu geerara. Nama onnee dhiirummaa garaa qabutu geerara malee halbaaqachi kan garaasaa qofaaf jiraatu geeraru. Kuti kutiin handaaqqoo lafa garbuutti yaatee, funni funniin garaa koo na daddarbuutti kaatee. Nan daddarbiin yaa garaa barreen darbaa hadaraa jedha geeraraan. Dhiirri garaan hammaate akkanatti geeraree garaa ofiitti sosobata. Geerarsaan dhaloota dhufuuf seenaa fi imaanaa dhaammatu. Abbaan waan ofii garaa isa nyaatte kan guutuu fi diddee humni isa hanqate geeraraan imaanaa ilmaan isaatiif ka'a. Wanni inni itti xiiqeffatee haajaan guutuu fi diddee
akka bakkasaa ilmi isaa guutuuf geeraraan lafa kaa'afi. Akka ummataatti geerarsoonni bara durii geeraraman kan abbaan dura isaan walaleessee fi yeedaleesse hin beekamne, kan akkanumatti ergaa fi mi'aan isaanii jaalatamu, kan barre ittiin dabarre ta'uudhaan kan dhaloonni dabaree walumarraa fuudhaa asiin ga'e danuutu jira. Surree jilbarraan cittee abbaatu waraannataa, deega ijoollummaan dhufte abbaatu tattaafataa, deega kooyaa farrisaa turammaan sifannisaa, muka baallaan qabnetti akka duuteen galletti, muka arbaa daraaretti ilma abbaan abaaretti jedhanii geerarsaan dhaloota itti aanee dhufuuf lafa kaa'e warri durii, warri dhalootaaf gaarii yaadanii gaarii ka'anii darbasun. Kan garaan hammaate kan roorroon itti baay'atte immoo akkas jedhee geerara. Na nyaatte kaamuu jaleen wayii gadiin bineensaa daarattu duugatattee, na dhaante gaaguu careen wayii gadiin iyyeessaa daanyattu duugatattee, na nyaattu yaamuu jalee lilmoon bita malee garaa keen jiksa malee, na nyaartu yaaquu caree mishoodhan bita malee daggalan lixa malee garaa keen jiksa malee jedhee dhaadata. Kabajamtoota hordoftoota keenya, geeraraan dhabinaa, geerarsaa wallaalinaa, qe'een keechan qe'ee geeraraa haa ta'u jechaa sagantaa keenyaarraa kanumaan kattamnaa haga torbanitti lafa nagaa tura.